يا مو ميلا لا لا يا بو موتوما لا قبرما أما اللي خيسي جرا لا لا مين أمني قمامة علي عبد الله روبا جانيني bakki itti dhalate naannoo aanaa fatis araddaa fi barraa bakka jedhanii kunoo gaalatiisa as keessa gala goojjoo tana keessa gala mee baleesoo haciisu kunoo eenyu boon sodaattu hin sodaattu ati amma mootummaan as keessatti isin qubani qaba amma kunis laal mee laala yaa boola mee kayaa way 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 mee na laal yaa gaafa ijoollee hedduu jaanii bar ani kun amma karaa finfinnee kanaa jira manni kan kee kana atis kunis kaabootiyaati mucaan kun kunis laa kan keenya laa kan warra soddaa keenyaati wajjin goona kunis akkan laalamee waan keessa galalla kun ammas keessaa kaya yaabo Allah ya rabbi kun kaynit nagaa mee maama tulaa tana fitti as cuuf kanatti kana harkaan qabi mee akkana cuftaa yaa kana cuftaa way bada rabbii yaa ummata oromoo laala ummanni isaan keessa galan yaabo yaa rabbii yaa rabbi ummata kana araarame yaa rabbi yaa bi ramadaana tana keessa baase yaabo yaabo na maarifattan yaa oromoo yaabo isin warri oromoodhaaf wayitarra jettan laalamee waan keessa galan laal يا مو ميلا لا لا يا بو موتوما لا قبرما أما اللي خيسي جرا لا لا مين أمني قمامة علي عبد الله روبا جانيني bakki itti dhalate naannoo aanaa fatis araddaa fi barraa bakka jedhanii kunoo gaalatiisa as keessa gala goojjoo tana keessa gala mee baleesoo haciisu kunoo eenyu boon sodaattu hin sodaattu ati amma mootummaan as keessatti isin qubani qaba amma kunis laal meela la yaa boola mee kayaa way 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 meela laal yaa gaafa ijoollee hedduu jaanii bar ani kun amma karaa finfinnee kanaa jira manni kan kee kana atis kunis kaabootiyaati mucaan kun kunis laa kan keenya laa kan warra soddaa keenyaati wajjin goona kunis akkan laalamee waan keessa galalla kun ammas keessaa kaya yaabo Allah ya rabbi kun kaynit nagaa mee maama tulaa tana fitti as cuuf kanatti kana harkaan qabi mee akkana cuftaa yaa kana cuftaa way bada rabbii yaa ummata oromoo laala ummanni isaan keessa galan yaabo yaa rabbii yaa rabbi ummata kana araarame yaa rabbi yaa bi ramadaana tana keessa baase yaabo yaabo na maarifattan yaa oromoo yaabo isin warri oromoodhaaf wayitarra jettan laalamee waan keessa galan laal yaa moo meela la la yaa boo mootummaa la gabrummaa ammallee keessa jirra laala mee namni qumaamaa aliyyi abdullaa roobaa janiini bakki itti dhalate naannoo aanaa fatis araddaa fi barraa bakka jedhanii kunoo gaalatiisa as keessa gala goojjoo tana keessa gala mee baleesoo haciisu kunoo eenyu boon sodaattu hin sodaattu ati amma mootummaan as keessatti isin qubani qaba amma kunis laal mee laala yaa boola mee kayaa way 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 mee na laal yaa gaafa ijoollee hedduu jaanii bar ani kun amma karaa finfinnee kanaa jira manni kan kee kana atis kunis kaabootiyaati mucaan kun kunis laa kan keenya laa kan warra soddaa keenyaati wajjin goona kunis akkan laalamee waan keessa galalla kun ammas keessaa kaya yaabo Allah ya rabbi kun kaynit nagaa mee maama tulaa tana fitti as cuuf kanatti kana harkaan qabi mee akkana cuftaa yaa kana cuftaa way bada rabbii yaa ummata oromoo laala ummanni isaan keessa galan yaabo yaa rabbii yaa rabbi ummata kana araarame yaa rabbi yaa bi ramadaana tana keessa baase yaabo yaabo na maarifattan yaa oromoo yaabo isin warri oromoodhaaf wayitarra jettan laalamee waan keessa galan laal yaa moo meela la la yaa boo mootummaa la gabrummaa ammallee keessa jirra laala mee namni qumaamaa aliyyi abdullaa roobaa janiini bakki itti dhalate naannoo aanaa fatis araddaa fi barraa bakka jedhanii kunoo gaalatiisa as keessa gala goojjoo tana keessa gala mee baleesoo haciisu kunoo eenyu
Boon sodaattu? Hin sodaattu ati? Amma mootummaan as keessatti isin qubani qaba? Amma kunis laal. Mee laala yaa boola. Mee ka yaa'oo. Way. Mee na laal yaa'oo. Gaafa ijoollee hedduu jaanii bar. Ani kun amma karaa Finfinnee kanaa jira. Manni kan kee kana? Atis kunis kaabootiyaati mucaan kun. Kunis laa kan keenya laa kan warra soddaa keenyaati wajjin goona. Kunis akkan laala mee waan keessa galalla. Kun ammas keessaa kan yaa'oo. Allah ya Rabbi. Kun kainit. Abbaay. Nagaa. Mee maama tulaa tana fitti as cuuf. Kana kan qabi. Mee akkana cufta yaa'oo. Kana cufta. Way bada Rabbii yaa uummata Oromoo laala uummanni isaan keessa galan yaa'oo. Yaa Rabbii yaa Rabbi uummata kana araarame yaa Rabbi. Yaa bi Ramadaan tana keessa baase yaaboo. Yaaboo nama arrifattan yaa Oromoo. Yaaboo isin warri Oromoodhaaf wayitarra jettan laalamee waan keessa galan laal. Yaaboo mee laalala yaaboo mootummaa laa gabrummaa ammallee keessa jirraa laalamee mee namni kun Mahamad Aliyyi Abdullaa Roobaa jedhaniini bakki itti dhalatee naannoo aanaa Fadis Araddaa Bibarraa bakka jedhanii kunoo gaalatiisa as keessa gala goojjoo tana keessa gala mee baleesoo haciisu kunoo eenyu. Boon sodaattu? Hin sodaattu ati? Amma mootummaan as keessatti isin qubani qaba? Amma kunis laal. Mee laala yaa boola. Mee ka yaa'oo. Way. Mee na laal yaa'oo. Gaafa ijoollee hedduu jaanii bar. Ani kun amma karaa Finfinnee kanaa jira. Manni kan kee kana? Atis kunis kaabootiyaati mucaan kun. Kunis laa kan keenya laa kan warra soddaa keenyaati wajjin goona. Kunis akkan laala mee waan keessa galalla. Kun ammas keessaa kan yaa'oo. Allah ya Rabbi. Kun kainit. Abbaay. Nagaa. Mee maama tulaa tana fitti as cuuf. Kana kan qabi. Mee akkana cufta yaa'oo. Kana cufta. Way bada Rabbii yaa uummata Oromoo laala uummanni isaan keessa galan yaa'oo. Yaa Rabbii yaa Rabbi uummata kana araarame yaa Rabbi. Yaa bi Ramadaan tana keessa baase yaaboo. Yaaboo nama arrifattan yaa Oromoo. Yaaboo isin warri Oromoodhaaf wayitarra jettan laalamee waan keessa galan laal.